Hello, nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Kun kennaa tubbii jedhama. Gara kennaa tubbiitti baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Warri subscribe gootan waaqayyo isin haa eebbisu galatoomaan jedha. Warri hin goone immoo please subscribe godha. Har'a kanan qabadhee isinii dhiyaadhee akkaataatti daabboo manatti hojjetachuu dandeenyudha. Dhugaa dubbachuuf jecha amma yeroo kanatti alaa nyaachuunis alaa bitachuunis baay'ee ulfaataadha. Manuma keenya keessa teenyee akkaataa salphaatti akka hojjetachuu dandeenyudha. Kunoo wantoota kana qabadheen irraa isinii dhiyaadhe. Amma dhumaan viidiyoo kanaatti please na wajjin turaan jedha. Galatooma. Kun immoo satti bukeeffannaa jechuudha qodaayu. Amma ashabootti dabalaa jechuudha. Ashaboo akkuma abbaatii ani baay'ee itti naquu waan hin barbaannee fi maankaa tokkoof xiqquma isheen fayyadamee sin maankaa lamas gochuu dandeessu. Amma baay'ina daakuu keessan irratti hundaa'a jechuudha. Ani maankaa tokkoof xiqqoo itti fayyadamee jechuudha. Itti aansuudhaan immoo ishoo fayyadamnaa jechuudha. Maankaa tokkoon fayyadamee isa kana keessaayyuu daakuu tokko qofa waan hin fayyadamee fi babaa'isuu hin barbaanne waan hundumaayyuu. Kunoo ishoo immoo maankaa tokkoon fayyadamaa jechuudha. Xixinneessee busaan jira sababiin isaa baay'isee hin banne yoon baay'ina jalaa dhangala'aa dheetanii kanaaf xiqqaatee bu'aa jira jechuudha. Akkuma ilaalaa jirtan kana maankaa tokkoon fayyadamee jechuudha. Itti aansuudhaan immoo kana fayyadamnaa qimamii gurraacha jechuudha. Sammuu maankaa tokkoo fi xiqquma fayyadame maankaa tokkoo fi waafii jechuudha. Xiqqumatti dabale asirratti. Kun baay'ee mi'eessa daabbooyyuu baay'ee mi'eessa yoo danda'ame itti naqadhaan jira. Baay'ee mi'eessa istooraa bashaa jira. Itti naqadha. Baay'ee mi'eessa daabboo. Akkuma ilaaltan kana bishaaniin erga sadansaa walitti naqnee booda wal nyaachisna bishaanitti naqneetu. Sirriitti wal nyaachisna. Yoo wal nyaachisuu dhaabannee bakka tokko qofa argata jechuudha. Kanaaf bishaanitti naqnee wal nyaachisuu qabna. Bishaanitti dabalanna. Akkuma ilaalaa jirtan kana bishaanitti baay'ifadheeni akka sirriitti wal nyaatu dheeni otoo daakuutti hin naqin dura. Amma immoo daakuun itti naqa. Daakuu kanaan fayyadamee irra gurraacha ajjeesu wal maktanii hojjechuu dandeessu. Gurraacha qofas hojjechuu dandeessu. Adiis hojjechuu dandeessu. Kun ani har'a adii qofan hojjedhe jechuudha. Guyyaa biraa garuu gurraacha wajjin walitti makaa har'a garuu adiiwwan qofan hojjedhe. Amma erga daakuutti naqne kaaniiti harka keenya dhiqanneetu seeraan bukeessinaa jechuudha. Harka koo dhiqachaa hin jiraan amma. Amma sirriitti bukeessinaa jechuudha. Sirriitti waliin makna daakuu isaa hundumaa wal nyaachisna. Sirriitti bukeessineetu yoo sirriitti bukeessuu dhaabannee daakuun jalatti hafee gaarii miti. Namoonni baay'ee meeshaadhaanis warri fayyadaman jirtu. Harkaanis meeshaadhaanis fayyadamuun danda'ama. Harkuma fayyadamee kunoo kana
fakkeessee jechuudha. Kan erga hunda isa waliin makee bukeessii ka'eedha. Kun amma daakuun tokko jala hin jiru hundi isa wal nyaateera jechuudha. Qimamiin koosii wal nyaateera, hundumtu wal nyaateera. Kana fakkaata jechuudha erga bukeessii ka'eeti. Erga bukeessinii kaaneeti sirriitti akkuma erga bukeessinii kaanee itti qadaanneetu hin keenya jechuudha. Ani kanan isteeppii tokkorra darbeera amma viidiyoo kanan dheeressuu dheetanii erga itti qadaannee keenyeeti sa'aatii 2 hin tursiisanii sa'aatii 2 tursiisee ka'een yeroon buqqisee ilaalu sa'aatii 2 booda ol dhufee naa guute gaafa bukoon guutu deebisee kan gad deebisee bukeessee ammasii gadan deebisee jechuudha. Gad deebisee itti qadaadeen kaa'ee. Ergan itti deebisee kaa'ee immoo qadaadee sa'aatii tokko tursiisee. Sa'aatii tokko yeroo turu yeroon buqqisee ilaalu baay'ee guutee jechuudha. Baay'ee guutee kof jedhee jechuudha sirriitti amma reedii ta'ee jechuudha toshamuu fi sa'aatii kun egaa erga sa'aatii 3 boodadha. Sa'aatii 2 plus sa'aatii tokko sa'aatii 3 ta'e jechuudha. Kun sa'aatii 3 boodadha. Sa'aatii 3 booda baay'ee kof jedhee tolee reedii ta'e jechuudha toshamuu fi amma kunoo qodaatti toshi qopheeffadheera. Zayitas fuudhee qodicha baay'ee waliin makaa jechuudha. Dhadhana isaa hundumaatti an dibaa. Dhadhana isaatti dibuun immoo waan nu barbaachisee fi gaafa toshinu irraa baafnu akka salphaatti irraa nuuf ka'a jechuudha. Yoo kanatti dibuu baanne irraan ka'u nu rakkisa irraa kaasuun isaa nu jalaa caccabaa nu jalaa fukkisa jechuudha. Kanaaf sirriitti zayitii itti naquu qabna. Sirriitti itti naqnee dhadhana isaa hundumaa waliin geessisuu qabna. Kun akkuma ilaalaa jirtan kanaan seeraan baay'ee fayyadamee jechuudha. Baay'een itti naqee because dhumarra rakkachuun barbaadu. Kanaafan baay'ee fayyadamee akkuma ilaalaa jirtan kan dhadhana isaa hundumaa waliin ga'an jira kunoo. Easy nu godha jechuudha irraa ka'uudhaaf gaafa daabboon bishaatee ka'u. Erga akkas goonee kaanee kun sirriitti erga waliin makne kaaneeti ammas tan dabalee zayiteeni kana amma egaa sirriitti erga dhadhana isaa hundumaa dibnee kaanee bukoo keenya fuunee gara kanatti galagashinaa jechuudha iddoo isatti bisheessinutti. Kana fakkaata jechuudha bukoon kun erga sa'aatii 3 booda sa'aatii 3 qofan tursiisee yeroo tokko sa'aatii 4-5 sin tura. Tinqishaan kun gaarii natti fakkaate kanaaf sa'aatii 3 qofa fudhatee jechuudha bukaa'uudhaaf sirriitti. Irshoo kana walmaartiidhaan bitanii walmaartiidhaan argachuu dandeessu. Jaantiisira. Erga hundumaa isaatti garagashinee booda babbareechineetu oofnii keenya jala gashannaa jechuudha. Bishaan tuttuqannee babbareechina. Amma arguu dandeessanii keessaa gara boodarra argitu. Kaameraatu iddoo sana dhaqqabne. Sirriitti bishaaniin babbareechan rasaa keessa wal qixxeessinee akka nu bareedutti yeroo bishaatu jechuudha. Sirriitti babbareechaan jiraama kuna. Bishaanis zayitis fayyadamee bareecheera rasaanii akka
akka irra isaa bareeduufidha kan hundumtu kan godhamu. Bishaaniin fayyadamaan jira. Booda irra garuu zayitiidhaan sinan bareecha. Kun zayitiidhaan egaa asittidha kan irra isaa bareechu. Xiqquma ishin fayyadamne zayitii baay'een fayyadamne irra isaa keessa malee keessa hin gashine. Keessa gashuu hin qabnu irra isaa keessa qofadha. Akka wal qixxaatee bareeduuf jechuudha. Akka ismuusii ta'ee bareedutti. Kun erga akkas goonee kaanee oofinii jala galchinaa jechuudha. Steepii tokko kanarra darbeesittis ergan akkas oofinii jala kaa'ee ka'ee saayii tokkoon tursiisee viidiyoo kana dheeressuu waan hin barbaanneefidha kan ammas kan kutee saayii tokkoon tursiisee otoo ittiin qabsiisiin saayii tokkoon qabsiisee sababiin isaa immoo akkuma jala keenya yoo itti bannee nuun guddatu. Kun erga saayii tokko qof jedhee booda ittiin qabsiisa gaarii kun saayii tokko boodadha kan jedhee otoo ittiin bannee saayii tokkoon teessee kun erga saayii tokko boodadha. Kun saayii tokko booda itti qadaadee irra isaa qadaada fayyadameera garuu booda geerraan fuudhee kun kan fayyaduuf akka sirriitti daabboon olluu kuuf jedhudha kan qadaada irratti kaa'ee garuu booda irraan fuudha. Amma dhumaatti irraan tursiisu jechuudha. Asitti noormaal irraan goonanii waan ariifachaa turee fi dafee akkanaa bisheessuu fi isa daddafee bisheessuu irraan godhee yeroo baay'ee sa'aatii tokko falakkaadha kan inni irra turu. Ani garuu sa'aatii tokko qofan fayyadame. Sa'aatii tokko qofa fayyadame 350 irraan kaa'ee. Kun erga sa'aatii tokko boodadha jechuudha. Sa'aatii tokko booda kana fakkaata. Ammatti dhaamsina. Kun yoo argitanitti ta'ee yeroo itti qabsiisee sa'aatii 3 ture. Amma kun sa'aatii 4 lamatti irraan baasee jechuudha. Sa'aatii tokko bichaadha kanan fayyadame. Because isaa dafee bisheessuu irraan kaa'een kun marraa baasaan jira kana fakkaata jechuudha. Inni dirrama isinitti mee zayitiin kan fayyaduu fi ammannaa bishaatee irraa baasnu akka jalatti hin qabanneefidha. Kun sirriitti naa baanaani waan tokko naa rakkisne because zayitii sirriitti itti naqee jala saayu kun kana fakkaata jechuudha. Baay'ee bareeda. Walumaa galatti sa'aatii 4 fixee jechuudha. Bukeessuu isaas kuuf jechuu isaatti toshuu isaatti walumatti sa'aatii 4 na fudhate jechuudha. Kun baay'ee bareeda. Otoo waan biraa hojjennu gidduutti hojjechuu dandeenya jechuudha. Yeroo keenya asirratti gubnatoo hin taane otoo waan biraa hojjechaa jirru hojjechuu dandeenya. Kun kana fakkaata